السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فكم جرتو كبجمتوتا في جالتمتوتا ما في جميلة فؤاتو كتوفيرا بكا جرتنوتي نجا في فمن ربي اسم برا حاضراتو سنين جدا وروني أمنتا كريستانا الشمار كفوني أكم جرتو حيا كيساني سنين جدا بويا هراء أجزيدا بكا بحاراتي كنين نجرو وماركي تنكنو بحري كان فكاتا ما شاء الله تبارك الله ومن ربي كينيا وانباي أنا مدين إفيسا نقودا دكي بنقودا كانت بحرم بدأتي جما سيوا من ملتا أنجما نزرات كمار جتن كنو جما سنراني دي من النانا يزرا جدون كني بحر يجورا بفكنا مطري أكسيشان كيسا كديمو يجورا مطري لين نزرا دوني لنا كمار جتني إنه دوني بديتشو يجورا ما شاء الله تبارك الله يدونا متيتو لجورا بفكنا أنا كمار جتنو تي بايتك نما جايب سيسا warroonni dhuftanii argitanii warri dhuftanii nargin immoo kana fakkaataa isiniin ji'a jidda hello zanina فين الدرة فين مكة ولا جدة في البحر ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن bakki kuni bakka kilaasii nuti jirruuti warraani bira dalagu mana asii qaban jechuudha nuti manni kana fakkaata iddoo kana jechuudha kilaasii isaaniiti kuni manni lakkoofsa irratti argamu kun kan isaaniiti yeroo barbaadan asuma dhufanii akkuma argitan ummooni abba guddaan illee bakka kana jiranii bakka kana kinu kaameeraa jira kun immoo sansiira yookaan liiftii isa jedhasanii kun asiin darajaadha kattiin irra ba'an kun kan gadittiin bu'anu jedhamee kan gadi fagaatu qilee haboodha jechuudha isiin maskootii jira nuti isiin immoo bishaa kaayyoolleen daaktu baay'ee mul'atu garuu masbaa xiqqoon daaktu binoo isiin kana fakkaata Inshallah tabarakallah iddoo tokko namatti tola isiniin jedha manuma keessa taa'uu osoo hin taane yeroo tokko jira waliin baanee kana zanaa jechuun barbaachisaadha maal zanaa jennaa miti isaanuu zanaa nu godhanii sammuu nu nyaatu akkas isiniin jedha kabajamtoota jaalatamtoota keenya argitanii akkatti motora sirraa oofan kasii kallattii biraa immoo viidiyoo biraatiin isinii mara
kanaan asumarratti hin dhaabasiniin jedha amma kallattii biraarra deemuudhaafi kana fooqee gubbaarra dhaabadhee waraabuutti jira amma gadi bu'ee taniin gara dakaatii waraaba viidiyoo biraa jechuudha turtii gaarii isiniif haa ta'uu isiniin jedha.